fi shamarran agarsiisuu fi ishii immoo fidii isheen walitti araarsa. Immoo irratti wal bartanii. La. Amma wal barbaade. Saadii mo'itii qaban. Tole. Ayyee itti fufi. Kaza achumaan wal barree kana booda utuma waliin haasofnu. Wal baruu keessan bare fakkeenyaaf eessatti wal bartan ilaa. Immoo irratti immoo tiiktookii irratti immoo feesbuukii irratti wal bartan. Way kennitee haftee gaa. Ana biraati moo isii biraati? Isii biraayi. Qoy ni turkii keetii dhufu. Lagi buat TikTok ini bulan Oktober. Akkuma saadishaan fakkeenyaaf nama wal barsiisu saadii ati inni kolfiitu miitii qabadhu wal akkuma saadishaan nama wal barsiisu akkuma kanatti wal bartanii fakkeenyaaf laayiviitti faa wal dhuftanii. Akkasii? Laki laa. Bakka paaspoortii fudhannutti bakka paaspoortiin fudhatamutti sitaan himaan jedha. Achiini waliin agarra egaa. Kaza guyyaa tokko gaafa deemsa kooti faazariinis dhufee ture hundi jaraayyuu dhufanii achiin bakka jiramtiire achiin bakka wajjin teemmeesiniin jedha. Kaza isinoo waliin agarre akkamitti bilbila kee fudhate? Dhaggeeffadhu gaasitti. Isinoo waliin argine akkamitti bilbila kee fudhate? Malati gurgurtaan isin dhaga'u musitti ni maama paaspoortii bakka furannutti wal baran turre wal barataan fudhatamu. Hoo maal taate? Eeshi boo daqiiqatti fayyadamtan jechuudha. Nice gurbaan dhuguma si jaallatish. Kazaan anis namni tokko jaaladhee beeku siniin jedha jaalallee nafaaraadhaan siniin jedha. Kanaafiyyuu jaalalli kunis maal akka ta'e garuu walii faddan baafannee hin baafsinitti ni baafa. Ayyee. Jaalaluma nan jaalladhaaf hin beeku. Kazaa nuugaa rakkoo akkaniitti qunname siniin jedha. Kana booda immoo nama jaallachuu hin barbaada. Namni akkana kanaa yoo jira. Itti fufi. Erga wal bartanii booda waggaan gam wal jaallattaniitu. Maaliif nan jannaqanii gaa hokkaa jechuun maasin cannaqaan jiru bar. Hokkaan geenne. Maasin cannaqaaraanii. Nagagaabattee ciqqaal tafama. Lakki gaafiin gaala fakkeenyaaf andi qalaa manatti tolte tafaataa. Si baruudhaaf garuu waan ati dabarsite tokko fakkeenyaaf ilaa inni wal bartanu silkii wal fudhattanii biyyatti paaspoortii fudhattan sana faa wal argitaniitu sana booda. Lakki boo aanan kuma paaspoortii fudhadheen achiin turreen siin jedhaa maatii koo wajjin deemee jirumaan finfinnee achiin gara biyyaatti galeen siin jedhaa ergadheen siin jedha gara biyyaatti galeen siyoosii koo fudhadheen siin jedhaa. Kanaan hundayyuu silkii dhumaanaa sunnee siin jedha mana hin beeku. Maal fa'aa waadaa sii galee ijoollee biyya eessaati garuu? Ijoolleen biyya keenyaati biyya keenya buna lamaa godha. Yeroo dhumatee biyya danuutu jiran jettu. Bakkuma biyya walii taatan rakkoon qabu. Ji'a hangam waliin turtaniittu? Ji'a 5 baqa. Ji'a 5 hin jaallattaanii? Durkaa hin jedhini ammoo iyyuu hin jaallattaati. Kanaan achitti nan jaalladhan turuu. Ammuma iyyuu hin jaallatta dhaggeeffadhuuti. Wallaahi laazima hin jaalladhu. Wallaahi laazima. Warri komentii sitti himan qoy. Warri komentii hin jaallatti moo hin jaallattu gurbaa moo intalli? Ani adda kaasee jibbeera wallaahi laazima waan barbaadan jedhan. Guyyuma tokkoon jibbitaa guyyuma tokkoo wal bartanii guyyuma tokkoo wal jibbituu. Injaaladhu mas lama kana sirba yaasa injaaladhu jibbeera biraan naagagaa. Lakki dhaggeeffadhu. Hin jibbitu. Amma fakkeenyaaf ilaa gurbaan onlaayinii tiiktookii faa fayyadamuudha. Fayyadamaa? Fayyadama tiiktookis waan hundayyuu. Siin dhiyeessa barbaadnu.
Anjin eessa garuu ingalu ishee naannolee jira aaraa jira imoon gubatee jira ingalu ishee amma Lubbuun dhaggeeffadhu. godhee ingalu Akka keetti ilaalin kan hin galaati dhaggeeffadhati gurbaan. Natti himi maqaa TikTokii sana. tiktokii korraa riimoof godheeraanii riimoof Anatu sheerii itti godha maqaa TikTokii sanatti himi. tiktokiin hojjetu dhiisi tiktokii ranaa ani maqaa isaa na yaadachiisni maqaa isaa sitti dhibu ijaara argaa isaa jibbeeramsiin jedhaa kanaaf iyyuu nan caqacaqinaati. Ati nun kabajdu jechuudha. Waa'ee si kabajuu miti an jibbeera gaafa kana booda dhatti maallaa gootaati. Jibbiteetta hin jenne dhaggeeffadhu boleetti. Ati yoo jibbite shamara baay'ee qashtii fakkeenyaaf himuun asirratti roozii amuu sooree shamara bareedduu isa barbaadantu jiru beektaa. Mucaan siingilii ta'e naannutu barbaada. Simiti. Maa jarri abbaa kanaan dhabne siin jedhaniiru qoy. Rakkoo qabu rakkoo jaraanatu beeka malee simitiiti. An guyyaadhaan dhufu. Nama akka sanaa jaallachuu keessan ani hin barbaadu. Sinittan hima. Nama akka sanaa hin jaallatan. Rakkoon qabu jarra jibbanu ati tiiktookii isaa bicha fidi. Shamara bareedduu wayii qabeetti wal barsiisaa jalaan. Isa iyyuu shamarran agarsiisuu fi Ishimmoo fidi isiin walitti daraarsaa. hin barbaadu. Ani Join our exciting journey and subscribe to the Assad family. Join us and become part of our expanding, vibrant legacy.